Yesus Kristos takka ani waaqa isiniin jedhee jennaan eenuun jedheera hirriba keessa isinitti hime moo kitaaba keessatti isinitti hime jennaan wangeela keessa jiraan jedhan. Peenteen amantii dhugaati boo amantii sobaati isa takka isa lammataa ammootu Yesus Kristos nama moo waaqa ka jedhu mata duree kana lamaan irratti haasofna. Isa jalqabaa kan Yesuusii kana kaafne Yesus waaqa naan jedhan wangeeluma isaanii keessatti bakki Yesus Kristos ani waaqa ofiin jedhe jira moo hin jiru? Jira. Injira. Yesus waaqa sun ta'uudhaan amalaali. Amalaali miti. Jira moo hin jiru? Jira. Injira. Yesus waaqa ta'uusaa kan uume ta'uusaa ፈጣሪ መሆኑን አውጣናል። አይ በኦሮምኛም ዳጌፋት namni biraa tokko በመጀመሪያ ቃል ነበረ ቃልም በእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ ቃልም እግዚአብሔር ነበረ ጋላቶም duraan dursee sagalee ture sagaleenis waaqa bira ture sagalichi sunu waaqa ture wayisa aywa sagalichi sunu waaqa ture wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko naa kaase ma እንገስቴ እንጨልጥቴ እሺ lakkoofsa sadii irratti ሁሉም በርሱ ሆነ ሁንዱምቱ ኢሳን ኡመመ ኢሳን ታየለ ሁንዱምቱ ማን sagalee kan ture kana waaqayyo bira kan ture isa kana jechu ሁሉም በርሱ ሆነ ከሆነም በርሱ ህይወትም ነበረች ህይወትም የሰው ብርሃን ነበረች ብርሃንም በጨለማ ይበራ ነበር ይደት ሁንዱምቱ ኢሳን ታየ ከናብ ከኑሙታው ሳ ቆላስያስ 3 ቆላስያስ 15 ነበር 15 ክርስቶስ ቢፋ waaqayyo ittiin namatti mul'anneen namatti mul'atu idume jedhara hundumtu isaan ta'e ላምበበው ሁላችሁም ታዳምጣላችሁ ኢብሳ ዮሐንስ tokko tokko geessitani አየ የማይታይ አምላክ ምሳሌ ነው የሚታየውንና የማይታየውን ዙፋናት ቢሆኑ ወይንም ጌትነት ወይንም አለቅነት ወይንም ስልጣናት በሰማይና በምድር ያሉት ሁሉ በእርሱ ተፈጥረዋልና ከፍጥረት ሁሉ በፊት በኩር ነው ሁሉ በእርሱ ለእርሱ ተፈጥሯልና ፈጣሪ ነው አይዋ እንጂ ሁሉ በእርሱ ተፈጥሯል ረጋላ መናካዝ ወንጌል ዮሐንስ boqonnaa tokko lakkoofsa tokkoo fi ቆላስያስ boqonnaa tokko lakkoofsa 15 mee isinii dubbisi gaafii an jedheeni fi waan isaan natti dubbisan kanallee afaan oromootiin isinitti hima yoo an akka tasaa itti isin jalaa dabale itti nu jalaa dabalte jedha gaafiin an jedheen Yesus Kristos takka ani waaqa isiniin jedhee an jennaan eenuun jedheera hirriba keessa isinitti hime moo kitaaba keessatti isinitti hime jennaan wangeela keessa jiraan an jedhan eessarra jira jennaan Yohaannis tokko tokkorra jiraa jedhan Yohaannis tokko tokkorra ka jiru Yesus ani waaqa ka jedhu jira jennaan yoo dubbisan jalqaba sagalee ture sagaleen sunillee waaqa bira ture sagaleen sunillee waaqa ture jedha asirratti waan Yesus mana jalaa softaree gobasi na jala naasen taraankiya jalqaba sagalee ture sagaleen sunillee waaqa bira ture sagaleen sunu waaqa ture jedha ka inni dubbatu akkana anaami kan jedhe garuu wangeelatu jedha si jedhen jenne wangeela isaaniitu akkana jedha Yesus waaqa ka jedhu jira jennaan jedhe isa naafiduuf jalqaba sagalee ture sagaleen sunillee waaqa bira ture sagaleen sunu waaqa ture naan jedha kuwaan sagalee dubbataa jira malee waa Yesus himit Yesus jalqaba ture Yesus abbaa bira ture Yesus waaqa yu ka jedhu osoo taate irraa fudhadha ture kun immoo tu waan saayii koo namatti fudhatamu yumi ragaa si baasa jalqaba fakkeenya ta'uusaa hingeeffadha ishi ragaa naa baafta ishi galata sagalee ta'uu isaa durumayyuu abbaa bira ta'uusaa si baasa waaqa ta'uu barbaada eela tokko naasayina anumatti isa min ariifatina jalqaba sagaleetu ture jedhe Yohaannis tokko irratti jalqaba sagaleetu ture eela fakkeenya tokko laa jalqaba anatu ture fakkeenya Yesuusitu fakkeenya nama godhaa nama barsiisaa ture ani akka warra hoolaa karaa irraa goranii badaniif hin dhufne jedhe akka warra hoolaa jedhe akka hoolaa jedhee fakkeenya nama godhaa ture namaayyuu hoolatti fakkeesse saniif jalqaba anatu ture ani immoo isa bira ture akkatti wal bira nekisti jechuu wal bira jechuu jalqaba sagalee ture sagaleen sunillee abbaa bira ture sagaleen sunu waaqayyo ture jalqaba anatu ture ani immoo isa bira ture ani immoo isuma ta'ee jechuun fakkeenyi kun hin fudhatamu nama an akkamitti isa bira ture tokko sagaleen sunillee waaqa usaate qabi waaqa ta'uu usaate maarreen qabda laala jalqaba sagalee ture jedhe sagalee waa hunda dura turte sun Yesuus immoo Yesuus miti Yesuus aywa dhageettanii afaan oromoo isaan haasaan gara dhageettanii
sagalee waa hunda dura turte sun Yesuusiin aan jedhan. Oromee fabaasaa dubbisu. Isin ragaan jira? Ragaa wangeela keessanaa kenna. Sagalee waa hunda dura turte sun Yesuusiin aan jedhanii beeka. Ragaa Oromiifan dhageettaniimi? Ayyee naa baasi. Afachi dhaabiga. Amma ragaa naa baasi. Yesuusii miti yoo jette ati immoo kana ittiin lafa goota. Kitaabichi garuu akka itti dubbifamuu qabu. Eenyu jedhee maaliif jedhee eenyu jedhe kan jedhu kun sirriitti dubbisuu qabdu. Kanammoo iyyuu isaan isa